Hallelujah. Inni nagaanu kenne ilma Waaqayyooti. Inni nagaanu kenne Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyooti. Kanaaf galata ofirraa qabna nuyi. Hallelujah. Eebbisaa maqaasaa, eebbisaa maqaasaa, eebbisaa maqaasaa. Oh, hallelujah. Silaa bu'aa kana fu'anaaf si ture. Silaa gaddi kan irraan deemne biyya kana ture. Gaddi kan irraan cinne silaa magaalaa kana ture. Inni nu eege, inni nu tikse Waaqayyo inni jiraataan irra bu'u hin mugu. Nu eegeera, si eegeera, biyya kana eegeera. Galata qaba Yesuus. Hallelujah. Eebbisaa maqaa Waaqayyo. Atillee yoo sii galuu baatte nagaan baatee mana keetti galte. Kaan garuu ba'ee galuu dadhabeera. Kaan garuu hara galfii dhabeera. Lafa lixaa dhabeera, biyyatti baqatu dhabeera inni kaan. Boollatti galu dhabeera inni kaan. Tiyaada. Miilli kee ammayyoo wanaannatti ittiin dhaabbataa jirtu kun nagaadha. Tiyaadi sammuun ati ittiin dhaabbattee Waaqayyoon dura dhaabbattee galateeffataa jirtu kun nagaadha. Harkati walitti tumtee reebdee galateeffataa jirtu kun nagaadha. Sisteemiin qaama kee, orgaaniin qaama kee nagaadha. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Simbeeku siin jedheera yaadatta yoo ta'e. Namatti fira kooti, aantii kooti, lammii kootettu si ganeera. Innati na gargaara jettee harka kaafteef garuu harka si dhowwateera. Atillee nama baay'eeti harka kaafte garuu ofii keeti harka dhabde. Inni qobaasaa si gargaare garuu ilmi Waaqayyo inni jiraataan. Jira maqaan isaa Waaqayyo jira. Hallelujah. Jira gooftichi jira. Amen. Hallelujah. Keessa kan jiruun galateeffadha. Laphee keessa kan jiruun galateeffadha. Maratila kasupara laba jana laba selerele begantura laba dialaba. Pegatra laba tijani masupara laba dialaba. Dukkana daa keessa jabana isaatiin ittiin ba'u ture. Balaa dukkana daa keessa jiru garuu si ol. Gaafa waanne muka qabataa dhabne harka kee diriirsitee nu qabdee taate. Saba koo kana situ gargaare. Saba kana situ eege. Mana isaa situ eege. Galanni guddaan maqaa keef haa ta'u. Ulfinni guddaan maqaa keef haa ta'u. Sabni kun baroota dheeraadhaaf iddootti haara galfatu dhabeera. Har'a garuu barru harka kee irratti haara galfata. Har'a garuu sitti boqota. Har'a garuu karaa kee nagaa argateera. Har'a garuu si jajata sabni koo. Nu liqimsuuf isaa balleessana. Situ dabarseetti nu laanne. Situ nu eege. Situ nu eege. Situ nu eege. Situ biyya kana eege. Fudhadhu galata. Fudhadhu galata. Kunoo ganama kana walitti qabamnee galata sii laanna. Walitti daballee galata keenya sii dhangalaafna. Galanni keenya teessoo kee bareechu. Ammas ganama kana gidduu keenyatti argame. Hojii seexanaa diigi. Qalbii saba kanaa bani. Maqaa Yesuus Kiristoos wanti saba kana qabachuu barbaadu. Qalbii isaanii, laphee isaanii qabachuu kan barbaadu. Du'eedhuma du'aa ka'uu Yesuus Kiristoosiin ganama kana kan rukutame haa ta'u. Sammuu keessan qabadhaa. Qalbii keessan baneeraan. Sammuu keessan irraa hojii ammeenyaa diigeeraan. Dhiiga Yesuusiin isin gadhiisee adeem. Isin gadhiisee adeem. Isin gadhiisee adeem. Isin gadhiisee adeem. Ifadhaa irraa, ifadhaa mandara kanarraa, ifadhaa jireenya keessan irraa. Aangoo digimtii, aangoo afura hamaa, aangoo afura xonqolaa, humna dukkanaa, humna maajikii, humna afura budaa, humna xibaaraa, humna dadhabbii, afura namaa kan nyaatu, mul'ata namaa kan nyaatu, jireenya namaa kan dadhabsiisu, humna du'aa ka'uu Yesuus Kiristoosiif ganama kanaa kaasee, ganama kanaa kaasee, ganama kanaa kaasee nan cabsaa. Du'aa ka'uu Yesuus Kiristoosiin hojii isaa kan diigame haa ta'u, kan diigame haa ta'u, kan diigame haa ta'u, kan diigame haa ta'u,
kan diigame haa ta'u, kan diigame haa ta'u, kan diigame haa ta'u. Lafarra qilleensarra mandara kana keessaa laphee saba kanaatti qabatee kan dhufe ganama kanaa kaasee maqaa Yesuusiin diigeera. Galanni siif haa ta'u. Ulfaadhu maqaa Yesuusiin ameen. Seera lakkoofsaa boqonnaa 14. Seera lakkoofsaa boqonnaa 14 lakkoofsa 24. Seera lakkoofsaa boqonnaa 14 lakkoofsa 24. Garuu garbichi koo Kaaleb hafuura kan biraa waan qabuuf inni garaa isaa guutuudhaan ana duukaa waan bu'eef ani biyya inni dhaqee ilaalee sanatti isa nan galchaa sanyiin isaas isa hin dhaalaa. Ameen. Irra deebi'a. Garuu garbichi koo Kaaleb hafuura kan biraa waan qabuuf inni garaa isaa guutuudhaan ana duukaa waan bu'eef ani biyya inni dhaqee ilaale sanatti isa nan galchaa sanyiin isaas isa hin dhaalaa. Ameen. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Iddoon dubbisee seera lakkoofsaa boqonnaa 14 lakkoofsa 24 mata dureen irratti dubbadhu yaada qajeelaa yookaan immoo yaada mo'ataa ilaalcha mo'ataa qabaachuu. Yaada qajeelaa qabaachuu. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kaaleb jechuun saree jechuudha. Kaaleb gosni Kaaleb gosa warra Yihuudaati. Kaaleb kuni akkamittiin Waaqayyo hafuura addaa qabdattiin jedhe yoo jenne Kaaleb kana gaaf tokko Museetu waamee tokko jedhe dhaqiitii gosootan fudhu wajjin warran filu wajjin warra waamu wajjin dhaqiitii biyya isa Waaqayyo nutti hime sana dhaqaatii gaadaa kottaa jedhe. Ameen. Maal godhaa kottaa? Dhaqaatii gaadaa kottaa. Tokko Waaqayyo akkuma dubbate lafichi lafa coomaadhaa. Lama lafichi lafa onaadha moo qoddiidha moo akkuma Waaqayyo dubbate sana dhaqaatii ilaalaa kottaa. Lama waan biyya sanatti argitan immoo fidaa kottaa. Maal milikkita? Waaqayyo ganama kanaa kaasee milikkitaaf dinqiinsi wajjin haa ta'u. Ameen. Museetti Waaqayyotti agarsiiseera. Sabni Musee wajjin deemu garuu maal barbaadu? Waan qabatamaa barbaadu. Maaliin barbaadu? Sagalee raajii barbaadu. Inni galee. Kanaaf Musee gosoota Israa'el 12 keessaa nama 12 fudhateetu adeemsa gaafa inni jalqabu. Iyyaasuuf Kaaleb gosi 12 duukaa deemaa jiru. Eenyu duukaa? Kaaleb duukaa. Eenyu duukaa? Iyyaasuu duukaa. Eenyu duukaa? Walii isaanii duukaa. Garuu biyyichi kan gaadamu guyyaa 40 gaadamu. Guyyaa meeqan jedhe? Guyyaa meeqan jedhe? Guyyaa 40 gaadamu. Guyyaa 40 booddee immoo biyyichatti galama. Ameen jettani. Haaleluyyaa. Guyyaa 40 gaadama. Guyyaa 40 booddee immoo biyyichatti galama. La Waaqayyo isinitti agarsiisu. Waan biyyichi baasu harkatti baachaa. Eebba biyyichaa harkatti baachaa. Ila isa Waaqayyo laficha keessaa baasu harkatti baachaa. Biyyicha nuyi qabachuu hin dandeenyu nuyi hin dhumnedha. Har'a waan tokko isinitti barageeffadhaa. Sagalee dhageessanii, raajii dhageessanii, gurra keessaa kan qabdan bitaa sin duuna yoo jedhe, mirgaadhaa sin banna yoo jedhe, fuulduraa sin duuna yoo jedhe, addanaa sin duuna yoo jedhe, warri sagalee qaban hin du'an. Harka mirgaa ol fuudhaa. Ani sagaleen qaba hin du'edhaa. Ilaa torban kana booddee waa dhagoo dandeessa. Ji'a kana keessa waa dhagaa jiraachuu dandeessa. Hedduma galgalallee waa dhagaa bulteettata. Yaa nama sagalee qabdu ergaasii qabaatti qaqqabdee hunduutu. Iyyaasuuf Kaalebii wanta jarri 10 kun dubbatan ta'anii margeeffatan. Maal jedhu jarri warri 10? Biyyicha akkuma Waaqayyo dubbate biyya gaariiti. Garuu warra sanyii warra Amaaleeqtu achi jira. Sanyii warra Amaaleeq immoo hojjaan isaanii baay'ee dheeraadha. Sini galee hojjaan isaanii maal? Dheeraadha. Lama biyyicha qabachuu hin dandeenyu jedhan hin danda'an bakka. Yaa nama sammuu nageetiividhaan yaaddu. Ilaalcha qajeelaa qabaadhu malee yeroo dhiyoo gidduutti namas keessaa waa dhaalu jira. Hin naaltaa hin argitaa jedhaani. Jedhaa sammuu qajeelaa qabaadhu malee dhaani. Isa Waaqayyo siin jedhee dhaani.
harka kee keessa galfattaa jedhaani. Waaqayyo Israa'elotaan biyya aannaniif damma baasuuttan isin galchaa okkotee fudhaadhaatti galaan jenneen. Waaqayyo akkasitti hin jennes. Anis akkas hin jenne. Okkotee fudhatanii dhaqu miti. Lakki abbaa koo biyyichatu biyya hojiiti. Biyyichatu biyya maaliiti? Biyyi Gibsi hoo? Biyyi Gibsi biyya maaliiti? Biyya namaa hojjetanii namaa dabarsanii. Kana booddee na dhaggeeffadhu. Waaqayyo natti himeera. Kana booddee biyya mataa kee keessatti kan mataa kee hojjettee jiraattaati. Natti himeera Waaqayyo. Waan dinqii tokko edda galgala sii dhagayeera. Kana booddee haara galfattee jiraattaati. Harka keessa mirga ol fuudhaa. Isa Waaqayyo natti. Nannaalaa jedha amantiidhaan iyyaati. Shaataaramaa zaati alabaa. Haleluuyaa. Warri kudhanii kun dubbii baatanii deemu yeroo hundaa. Kudhanii. Yoosef abbaa mul'ataa kan gurgurate warra kudhanii. Yoosefin kan jibbe warra kudhanii. Warri kudhanii yeroo hundumaa na dhaggeeffadhaa isa sinii hiiku. Warra kudhanii sinii hiikuan. Toppiteeniidha isaan. Toppiteeniidha jedhe. Haalli isaan. Toppiteeniidha isaan. Waa'ee Museen isinitti hima. Museedhaan gaaf tokko Waaqayyo keedhe kutaama kana keessatti sabattii kana saban irratti kungumtu kana nama dhaqaa dubbisa. Amma yoomittaan saba kanaaf garaa laafannaani. Saba kana balleessuu keerra naan galmee keenyarraa balleessi namatu bakkee kana maqaa kee balleessa yaa Waaqayyo. Dhugaa jirtu. Musee akkeetti biyyaa kadhatu, Musee akkeetti namaa kadhatu, Musee akkeetti sabaaf dhaabbatuti tuttuqanii saba irratti kaasu. Maalidha rakkoon saba kanaa yoo ta'an rakkoon saba kanaa rakkoo sagalee raajummaa dhaga'uu dadhabuutu hin taane, rakkoo kadhannaa dhabuutu hin taane, rakkoo sagalee Waaqayyoo wallaaluutu hin taane, rakkoon isaanii rakkoo sammuuti. Rakkoo sammuuti. Sammuun seexanaan bitame Waaqayyoon dhaga'uun beeku. Sammuun seexanaan bitame maal dhaga'uun beeku? Waaqayyoon dhaga'uun beeku. Lama. Sammuun yeroo hundumaa hin yaadne, sammuun yeroo hundumaa hin hojjenne, kutaa seexanni bitatee keessatti hojjetu yookaan kutaa seexanaatti biiroo seexanaa. Namoota akkasii keessa seexana jira. Iyyee keessaan ba'uree iyyee keessaa baatuun taane taa'ee iyyisiisa. Waaqayyo nu haa gargaaru. Ni galee. Seexanni tokko tokko iyyee ba'a, tokko tokko immoo taa'ee iyyisiisa. Yoo iyyeessi keessaan ba'u ta'e immoo iyyi keessaa ba'i. Sumatu kee haa ba'a jechuudha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Hafuurri addaa kun hafuura kam? Hafuura qulqulluuti. Ameen. Hafuurri addaa Kaaleeb qabu hafuura qulqulluu. Namni hafuura qulqulluu of keessaa qabu Waaqayyo beeka. Maal of keessaa qabu? Qabdii jireenya bara bara. Hafuura Kiristoosiin of keessaa qabnan. Hafuura Waaqayyo isa jiraataa of keessaa qabnan. Galanni Waaqayyo. Dhuga baatii jarri kun fidanii dhufanii biyyichi biyya gaariidha, biyya aannaniif damma baasuudha, Waaqayyo nuu kenneera hin jenne. Akkeedani Waaqayyo illee dubbateera, dubbachuu garuu hin danda'amu. Waaqayyo natti dubbateera, nan danda'a, naaf danda'ama warreen natti dubbateera, sin eebbisa naan jedheera, sin guddisa naan jedheera, sin agarsiisa naan jedheera, hin danda'ama warreen hin danda'ama siniif, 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 du'aa koo Yesuusin hin danda'ama siniif. Iyyaasuun akkeedhe. Adaraa keessan saba nana gab jedhaan immoo waan dubbadhaa. Iyyaasuunis gab jedhaanis waan dubbadhaa. Kaaleebis gab jedhaanis waan dubbadhaa. Maal dubbachuuf? Biyyichi biyya gaarii. Jararraa gaaddidduu sokkusa. Galanni Waaqayyoof. Waaqayyo biyyicha akkuma dubbate biyya aannaniif damma baasu. Biyya Waaqayyo nu badhaasuuf deemaa jiru. Biyya Waaqayyo nuuf kennaa jiru. Utuu Iyyaasuun waan argin kan arge Museen. Utuu Museen hin argin kan arge Waaqayyo. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Si'a tokko tokko nuun galu nuuf. Waaqayyo isa biraa dubbata. Dhummoo isa nu biraa yaaddu. Si'a tokko tokko Waaqayyo isa biraa dubbata. Dhummoo isa kamii yaaddu? Isa nu biraa yaaddu. Mee waa isinitti maa dhaggeeffadhaa. Kiisii koo keessa birrii 100 jira. Isa kamii haasaa jiran? Sana keessaa garuu haasa'uu dandeessus? Hin dandeessu hin jedhe. Sana keeruu haasa'uu hin dandeessu? Hin danda'amaa? Hin danda'a.
sanarkee ruuyoota eebbeek anuma beeka miti akkasuma gaa waaqayyo waaqayyo bira isa jiru hin beektu waaqayyo immoo waa'ee keetiif isa bira jiru haasa'eera. Ameen. Iyyaasuuf Kaaleb akka jedhani waaqayyo nutti gammade haalli deemsa keenyaa waaqayyotti tollaan dhaggeeffadha. Nu waaqayyoon gammachiifnaan biyyi nu ilaallee dhufne kan eenyuyyuu miti kan keenya. Achuma taati hinnan dhaga'ee jedha amantiidhaan. Ni waaqayyo natti dubbateedha ka. Kan eenyuyyuu miti jedha. Kan koo taa'eedha amantiidhaan. Maasakaa raazaati yaalla. Kan eenyu? Wayi sinitti ma dhaggeeffadha. Phexros hojii ergamootaa boqonnaa 3 keessatti namicha miilli isaa hin adeemne sanaan waan qabnu si ilaannaa raanchii itti laate wiincharii itti laate dullaa itti laate ittiin okkolede ittiin utaan ittiin jedheera maal kenneef ree warqee kenneefi meetii kenneefi maal kenneef maqaa Yesuus Kiristoos nama Naazreetiin kai ameen utuu ati miillan qabdu ta'ee mana yaalaa dhaqxe manni yaalaa kan inni sii kennu maali kiraanchii wiincharii miti kan ma sii kennu kan biraa maal sii kennu kan biraa maal sii kennu maqaa Yesuus Kiristoosiin garuu isa namni tokko sii kennuu hin dandeenye sii kenneera. Eenyuudhaan eenyu kennuu hin dandeenye isa eenyu sii kennuu hin dandeenye maqaa Yesuus Kiristoosiin sii kenneera jedhe. Wow, haleluuyaa. Taramaa zakeemaa. Haleluuyaa. Nama ija qabneef manni yaalaa ayi gilaasii yookiis manasarii kennu miti. Miti yoo kan biraa maal kennu kan biraa kennu kophaa manasarii kennu yookaan immoo akkasiin jedha ija kee kan hin danda'amu ayira dhaqisiin jedha. Ani immoo ayiratan si ergamiti. Sa'aariyaan teessoo isaarra jiru si waama malee. Sirratta waama, sirratta waama, sirratta waama, sirratta waama. Inni immoo gaafa dhufu ayi gilaasii si kenna miti. No, opereeshinii si godha miti. No, akkas godha inni immoo ija isa jaamaa gatee haaraa si gaxama inni. Waan hin qabne qabaattaa si jechaa jira yeroo taanutti. Yesuus Kiristoos siin ameen. Amanteen naa sii ta'a. Amanteen naa sii ta'a. Si galee. Haleluuyaa. Iyyaati yeroo taanutti naa qaqqaba jedhame. Jedha yeroo taanutti naa qaqqaba jedhaa kaa. Yoo kana manu akka nama bilbilu teeloo hidhiyyiti. Akka kee galcheeraan. Supernaaturaalii. Waaqayyo irraa waa dhaga'eera. Akka biyya Itoophiyaatti waan tokko sitti inni alaas inni keessaas waa'ee biyyichaa hin sodaataa garuu waaqayyo akkanaan jedheera. Isaan jira eegaan jira yeroo taanutti biyyichaaf waan guddaan godhanaan jedhe. Ji'a muraasa booddeen argita. Supernaaturaalii waan ta'e hin beeknettaa. Eedal kan gooftaan konatti dubbateera. Waaqayyo balbala haaraan biyyicha irratti bananaan jedheera. Dhaggeeffadhaa. Yeroo ittiin isin waaqayyo natti meera yeroo itti waaqayyo wanta sitti dubbataa ture deebisee harka kee keessatti galchu. Yeroo si fuulduraatti. Iyyaa yeroo na fuulduraatidha. Jedha yeroo na fuulduraatidha. Yeroo inni barate boqotu. Yeroo inni qotu boqotu. Yeroo inni daldalu boqotu. Yeroo inni hojii mootummaa hojjetu boqotu. Yeroo itti biyyi Itoophiyaa keessaa falaa itti iyyaafatamu. Ilaa namoota baay'ee waaqayyo irriba keessaa nan dammaqsanaan jedheera galata. Namoonni baay'een akka jettu nullee maal taanetu biyya akkasiifaan rakkate malee iddoo akkasiifaan rakkate malee nuu kadhannaadhaan jiraachaa turreetu waan isaan beeku malee boqonnaa guddaa tokko tasa deemaa jira argaan jira. Waaqayyo natti meera qilleensa qabbanaa dhufanaan jedheera. Duumessi isin jiru bokkaan isin jiru. Garuu har'aa kaasee boowwaan kun bishaaniin hin guuta. Narraaja sirratti harraaja. Waaqayyo waa'ee kee waan dubbate ariifatee raawwata. Har'aa kaaseedhaani. Akkati galateeffattu godhaa jedhaani. Fudhadhu gooftaa sitti baay'atu beeksitanga. Galata guddaa fudhadhu gooftaa sitti baay'atu
Koo darajjeedha ganda sadaalitiin dhufe. Gaarummaa Waaqayyoo isiniif godhee Gaarummaa Waaqayyo naa godhe dhukkubsannaan na fayyisee. Dhukkubni kun yeroo dura na qabee minaanuma natti ajjeesseeti dhugaatii damma afaan na caalatti meessee ganamas guyyaas galgalas dhugaatiiwwan dhugaa. Isa booddee ijoolleen inni iftuu maal si gargaaraa jedha nama ijoolleen kun. ishee Inni suweedheen dhugaatii itti fufee isa booddee miila na hiteesse. ishee Ilaale egaa gatii kee ilaallachuutti hirtala lafan isii qabaa jiru jedhan. ishee Ilmaan itti fufee ol siqee gudeeda na hiteessee garaa koo na hiteessee fuudhee barmeeluma taasise. ishee Isa booddee hospitaala Baadulaatti na geessanii maa inni ennaan onneedha, tiruudha, kaleedha, garaachaa jedhanii qoricha naa kennan. Qoricha kana gaafa liqimsu akka guyyaa sadii oolee xinnoo ishee gadi galee deebi'ee ammas natti deebi'e. Amma isa booddee achumatti si deebi'uun lakki kadhannaatti na geessaa malee naafa kadhatanii makii milammatan na kun jedhe. Na addana na fidanii arbii galgala addana bulee naa kadhatanii. Mana yaalaa nanne Mana yaalaa dhaqaniiru. dhaqaniiru. Isa mana yaalaa dhaqanii hospitaalatti geessine abbaa duulaatti geessinaanii tiruu isaanii somba isaanii garaacha isaanii kalee isaaniitu dhukkubaa nuun jedhan. Guyyaa isanii ergasii turee tokkicha akka itti fooyya'u ta'etutti deebi'e. Innaan egaa Waaqayyo waan dadhabu inni as finne. Kottaas oluma fuudhaa oluma manni yaalaa onneedhaa fi jedhan akka fayyadanii namantu maal gochuu hin dandeessan amman fixeera sidir waggaa tokko harka ol fuudhaa saba gooftaa hundumaa dandeessuu si galateeffadha galanni siif haa ta'u abbaa araaraa ulfaadhu wal faana ergamoonni fayyisuu danda'an samiirraa gadadiifaman harka ol fuudhaa ergamoonni nama tajaajilan gadadiifaman kutata ergamootaa gad ergi lafa kanatti ati Garaa koos isa hiitee isa afuufanii jennaanii gadi naa gale. Gudeeda kana fuudhee amma barmeelaatiin na gahee miciree na hiiteessee bishaan kadhataa mucaan koo fuutee itti naannattee naanii inni gaafa guyyaa lamaa badee zayitii dibataas fuudhanii garaa koo kanatti xaa'anii taraama taraadhaanii hin badee 14 booddee biyya inni bu'ee nabee isanii Waaqayyoo fi dhugaa ba'uu dhufee. sabni harka keessa walitti buusaa gooftaa guddaa kanaaf galata laadha. Tole gaafa bishaan kadhataa isinitti buusanii 14 booddee isinirraa badee jechuudha. Bishaan kadhataa gaafa guyyaa lamaa badee inni na hiite. Ishee Inni sun immoo taraadhumaan akka ji'a lamaa fixee taraadhaan inni garaa moo bade. ishee Isa booddee immoo goleen nabe deemee dhufuudhaan malee sila kanaan dura dhufee Waaqayyoof dhugaa ba'a. ergi isinii kadhatame ammam Ji'a laman ta'a asumatti ji'a lama ergi ji'a lamaatis nagaadha jechuudha. nagaadha. Amma waan hojjechuu hin dandeenye gajjadee ol jedhu hin jettanii gaafa dubbattan dandeen taawwattanii dandeen kaawwattanii Shinti beetii hun taa'u guyyaa sadiin bishaaniin minaan lagadhee. amma sabni kun ilaalee isiniif galateeffatu gattaa ol ka'a. Sabni harka keessa walitti buusaa galata laadhaafi. Tole mana yaala dhannaan kaleedhaa garaachaa isiniin jedhan. As dhuftanii ennaan garuu guyyaa lama booddee ofirraa dhabdanii jechuudhaan. Isa kana godhe Kiristoosiif galata laadhaa sabni. galata guddaa fudhadhu gooftaa sitti baay'atu beeksitaan gaala. Galata guddaa fudhadhu gooftaa sitti baay'atu beeksitaan gaala. Tolee maqaan kee eenyu eessaa dhuftee Maqaan koo Meetii Shumiin jedhama. Kan inni dhufe immoo magaalaa Gimbiiraadha. wanta Waaqayyo si godhe dubbadhu. Wanti Waaqayyo naa godhe guddaadha. Ani baay'ina dhukkuba tureen. Mucummaa kootii kaasee amma waggaa 14 fi 12 gaafa 3 amma gaafa 2tti baay'ina dhukkuba tureen.
achi booddee ani adaadaa koo bukkeen addana dhufee ture isa booddee utuun asin dhufin dura danda'ee nyaata nyaadhu yoo nyaata nyaadhee na dhukkubaa as koo jalatti na dhiitaa biddeen faa guyyaan itti hawweefaa jira maatiin koos baay'ee na duukaa siqaayee argaa turanii mana kiimiinuun hin dhanneen jiru garuu furmaan hin jiruun aniif maatiin koo torbanitti si'a lama faa mana kiimii deemna achiin booddee garuu furmaata argachuu hin dandeenyeen biddeen nyaadhu kan ittiin taa'u paastaa makarooniidha isayyuu maan kaalama darbeen fudhadhuun ture achiin booddee maaliif garaachi koo midhaaniin daakuu garaachi kee baakteeriyaa godhateera naan jedhaniiru ni dookteroonni achiin booddee gaafan boqonnaadhaaf as dhufu obboleettii kootuu durii utuun hin dhufin dura as dhufee tureen achi waldicha waa'ee waldaa kanaa natti himtee turte as dhufuuf kaayyoon qaban mana namaan deemu faan jedhaan achi akkan as dhufuuf keessa koodhaan akka kaaseen akkan dhufee lafa kanatti fayyumoo beekan tureen gaafsan achiin booddee 2012 ji'a 12 keessaa gaafa lamaan dhufeen gara daadaa kootii gaafa lamaa dhufeen halkan sana akkan fayyu beeka bakka akka raajiin na tuqan beekan tureen gaafa dhufuu nuun guyyaa isaa dhufne ganamoon dhufneen waldaa achima raajiini utuu inuma kadhatu turan baay'ee kadhataa turaniin achi utuu kadhatanii ayyaana kadhachuutti ka'anii gaafa ayyaana kadhatanii afurri qulqulluun baay'ee nama raasaa ture angaruu isaan keessaa of qabeen dhaabbadhan ture of kennuun dideen dhumarratti raajiini ergamoonni sadii dhufaniiru adda namoota baay'eetti hin tuqu jedhaniin isa booddee waan tan ta'een beeku as ba'ee gaafan ciisu maalin argaa nama mataadhaa kaasee wayyaa adii asii gudunfatee anarra immoo namoota amma kana keessaa dhufee wayyaa adii narraa hafun argeen isa booddee ka'een dhaabadheen achi gaafa hundumti keenya kaanuu raajiin nu gaggaafatu turaniin ennaanii raajii bukkeen dhaqe achi ofi qofaa koon dhaqeen ennaan na gaafatanii naan akkasidhaa dheetti beeni achi isaanii waa'ee garaachaa waa'ee mataa minaamnis naan karanneen zayitii harka isaaniitti buusanii garaa koo fi adda koo na rukutanii isa booddee kufee ka'eenii naa kadhatanii gaafa isaan jedhanii achi qofaatti amma isinitti hin deebi'anii ani asiin dhufneen jedheen gimbiiraan dhufee gaafa nasii deebi'u immoo maatii koof nagaa mana keenyaafis nagaa fuudhee galuun barbaadaa innaanii raajiinii achi sana jilgeenfatanii anis nan jilbeenfadheen harka isaanii waaqayyotti qabanii takka zimeedhanii ka'anii manichaaf nagaaf araarrii haa ta'u jedhaniin ameeniin jedheen achi nan keen karadhu immoo naan jedhan cimsii karadhu naan jedhanii achumaanii nan galee gaafa na daadaa koo wajjin galu galgaluma sanan galee biddeen nyaadhee isan durbaa tokko sin nyaannee biddeen waxii gubaa sin nyaadhu waxii sin nyaatin naan jedhaniiru waan ta'eef sin nyaadhuun ture asumaa galeen biddeen koos nyaadhee waxii qayeettis nyaadhee waaqayyoon naa galateeffadhaa fi galanni guutuun waaqayyoof haa ta'u. Isa tooratti nama deebisu kana isa toora namaatti nama dabalu kana bara baraan ammayyuu galateeffadhaa itti dabalaati galanni guutuun isaaf haa ta'u. Tole guyyaa gaafa sanaa galtee maal nyaattee sit hojjete moo si hojjetan moo waxii gubaa gaafa nyaatte sana? Asitti isuma daadaan koo hojjette nyaadhee garuu mana keenyatti gaafan galoo fi koon hojjedhee waxii qe'ee nyaadhee amma akka garaa kootti waan barbaade qaaraatu waxiitti cuffadhee na nyaadhe. Ameen haleluuyaa. Waan ati hin danda'amu jettee si dandeessisa Waaqayyo. Ameen. Amma fayyiteetta. Garatti kee kun maal faasi gochuu hin danda'u ture? Maal faasitti dhaga'ama dhukkubbiin kun? Biddeen nyaadhu bakka biddeen si'a tokko yoon gurshadhee ol kaan gadi hin ba'u gadi sin deebi'u dhufee as koo jalatti ol ka'ee dhaabbata bakka namni xadhaa siqaa'ee abbaan qabneen argan ture garuu amma waa tokko na keessa hin jiru. Amma hin jiru. Galanni isaaf haa ta'u. Tolee darbi gara isaaniitti mee. Tole mee dubbadhaa isin immoo. Ishi maqaa Waaqayyoo guddaa bara baraan haa eebbifamu. Ameen. Waaqayyoo gochaa guddaa nuuf godhe gaarummaan Waaqayyoo dubbatamee haasaamee tilmaamamee safaramee biraan ga'ama. Tilmaama kootiif dandeettii kootiin oli dubbadhee fixuudhaaf umurii nan dabarsee dhufeef barransichi qabu nan ga'u. Jaalalli Waaqayyo naaf qabu jaalala guddaadha. Kanuma keessaa garuu lola gurguddaatu narra ture. Karaa mucaa kanaa siqaayee abbaan qabneen arge. Mucaan kun dhalattee waggaa isheetti qabamte.
waggaa 14 guutummaa umriin ishee waggaa 15 waggaa 14 guutummaa kan isheen ittiin dabarsite rakkinadha. Waggaa itti dhalattetti toonsiliidhaan jalqabee umurii ishee keessatti wanta dhala namaa irratti hin taanetu ishee irratti ta'aa ture. Amma toonsiliin qoonqoo ishee keessatti buruqutti marfeedhaan galgalaaf ganama geessinee galgala deebisna turre. Utuma karaan rakkannutu isheedhaa waggaa 8ffaa irra geessu amma immoo inni Waaqayyo humna sanarraa dha'ee amma immoo bifa garaachaan itti geddarame. Garaachi kuni bakka hamma isheen duututti bakka gaafachii qabu ofumaa fuunee mana qorichaa irra deddeebina. Utuu mana qorichaa hin naqinnu torban lama ga'uu hin dandeenyu. Wanti nuun qabnu hundumtuu mana qorichaatti dhume. Amma isa dhumaa jechuudha ji'a 6 asitti bakka jijjiirama addaatti fide. Amma baakteeriyaa godhateera biddeen akka ittiin bunneenu jedha. Isheen durayyuu biddeen hin nyaattu. Kan isheen ittiin deessu makaroonii, paastaa, ruuzii maankaa tokko, paastaa maankaa tokko yoo baay'ate maankaa 2 yoo fudhatte innuu dhiita'ee dhufee bakkeetti bahaa ture. Gooftaa Yesus Kiristoos kabaja guddaa argatu. Isheen mana akkoo isheetiin nattu mana fira isheetiin nattu maaliif namoonni isheeniin koorti nu rakkina ishee nuuf Waaqayyo malee namni beeku hin jiru. Garuu mucaan koo ishee irratti dhalattee addana daadaa ishee bira dhufteetu waa'ee asii guddistee taasifte. Isarraan kan ka'e jaalalli lafa kanaa waan isheetti dhufeef ani barsiisaan dhufeera waan ta'eef duukaan deema hin hafuunaan jette iddoo hojiitti dabaltee natti himte an deemaan jira jette. Maa inni hin jedheen anoo nan naqaa anoo daadaa koo bira naqanaan jette. Ishi dhaqeen abbaan isheen gammadee maaloo sammuu isheen boqotaa laata yoo dhatte immoo hin ergine garasitti bara 2012 gaafa guyyaa 2 as barsiisaa duukaa galtee isa dhuftu annan gammada maal akka ta'e hin beeku. Gooftaa Yesus yeroo inni itti furmaata ta'uuf guyyaan isaa waan ga'eef as dhufte galgala sanas bultee gaafa lammaffaatu gaafa 3 iddoo kana dhuftee yeroo isaanii iddoo kana kadhatanii ayyaana kadhachaa turan malee waa'ee mata duree dhukkubaas mineette kanatti himtetti waan kan biraa tokko hin kadhanne garuu ayyaana Waaqayyoo kadhachaa turaneet yeroo namoonni ayyaana Waaqayyootiin guutamanii cimseen of qabaa turaniitti garuu isaanii raajiin namni Waaqayyoo ilaa raajiin namni 3 ergamaa Waaqayyoo dhufanii dhaabbataniiru jedhanii gaafa isaan dubbatanii ol utaaleen lafatti rukutamee isa booddee of hin beeku waan ta'eef iddoo aarsaatti na baasanii naaf kadhatanii isa booddee gaafa isaan kadhatanii mana keenyaaf jireenya keenyaaf iyyuu kadhatanii zayitii dibataatiin waa'ee dhukkuba koos hin dubbannee naan jette. Garaa koorra harka kaanii adda kootti bu'anii isa booddee nan kufeet achii ka'eenini mana keenyatti nagaa fudhadhee galuun barbaadanitti jedhee isaanis mana keessaniif araarri ta'eera jedhanii jilbeenfatanii naaf kadhatanii Waaqayyo Gooftaa Yesus Kiristoosiif kabaji guddaan haa ta'u malee nagaan irraa afaan nagaan adda ta'e kanan hin enne mana koof jireenya kootiif ta'eera. Nagaa argachuun edda mucaa kana da'ee qabee amma umurii gaafa sanaatti ani rakkinaanan dabarse. Galgalaaf ganama nan bo'aa jilbeenfadhee ciisee lafa taa'ee ka'ee nan bo'aa guyyaa Waaqayyootti hidhaa koo hiiku gaafa sana waan ta'eef karaa nama Waaqayyo lafa kanarratti hidhaa mucaa koo baroota qabee hidhaarraa naa hiikeera Waaqayyo. Kanaaf sabni Waaqayyoo galateeffadhaafi galanni guutuun isaaf haa ta'u. Tole fayyuu ishee kana gaafa dhageessan ergaa kana gaafa jira dhageessan maal isinitti dhaga'ame? Ani gaafan kana dhagee dawwaltee obboleettiin koo boo'aanatti himte gaafan dubbii kana dhagee garaa koon na raafame dhugumaan jedheen bakka mucaan kee hiikamteetti Waaqayyo hidhaa irraa hiikeera urgufatteetti naan jette dhugaadha dhuguma urgufattee isa dhufee dhuguma nan argan seenee isa dhuftee ofisheeti waxii hojjettee qayyoo hojjetteeti nu duukaa nyaatte dhuguma biddeen nu duukaa nyaatte na ajaa'ibsiifanne borii sineenne iftaane sineenne biddeen nu duukaa nyaatte namni yoo xinnaate isa dur
gurshaa tokko gurshatteetti rakkattu yoo xinnaate ji'a 8 olii inni iste bakka gaafa mana qorichaatti geessinu immoo afaanitti yoo akkam buufne amma ji'a jaatti wanta gubamne biddeena akka tillaane nuun jedhani garuu kunoo har'a waaqayyo galata baadhee galataan gara lafa kanaa akka dhufu na godheera. Galateeffadha. Galateeffadha. Harka keessan hundumtuu walitti buusaa gooftaa kanaaf galata laadha. Tole oduun tokko akka nu gahitti qaaraa cufatteetti waan jedhamu jira. Isuma dhugaati. Qaaraa gabaa dhufee qaaraa bitee ni jira. Qaaraa fuutee cufatte callannee abbaa ishee jinija keessa wal ilaallee dhiisna nuun. Qaaraa cufatte aarii baati jennee waaqayyo furmaata isheef ta'eera. Nagaan Eshi aarii baati jettan waan irraanfattee waan dagattee fuutee jalqabdee jechuudha. Waan tokkon jedha anis waan tokkon sirratti baasa. Waan gattan waan iftan itti deebitu maqaa Yesuusiin. Eshi ani gaaffii tokkoon ishee gaafadha ammaa gaa dhiifamaan tokko atumti itti darbimee ifa itti darbatumti. Gara lafa kanaa gaafa dhufe akkam fayyuun beekaa nana manaa jette. Namatu sitti hime moo akka fayyisaan iddoo kanatti fayyitu akka amante keessa keeti maaltu sitti dhaga'ame? Bakka annannaqaan jedhe mini nannaqaan raajinnatti bu'uu annan fayyadee murteeffadhee qidaamee galgala murteeffadhee buleen jechuudha. Akkuma murteeffadhee dhufetti. Akka sagantaan iddoo kana jiru akka fayyinni lafa kana irra jiru dhageessee qabdaa keessa keeti. Obboleettii koo dura natti himtee turteen akkasii waldichatti baay'ee nama dhibaa waldaan suni etteen natti himteen. Isumarraan ka'een dhufeeyyuu malee fedhii deemuu hin qabuun ture adda. Kana qabattee dhufte garaa keetti jechuudha. Akkuma amantee dhufte moosii ta'e. Kanaafuu warra amanee dhufeef hojiin hojjetama jechuudha. Hin hojjetama. Galanni waaqayyoof haa ta'u harka keessa walitti buusaa gooftaa guddaa kanaaf galata laadhaa. Tole amsaa fayyuu keessanii fi taatee isin irratti ta'ee fi waan amsa saba kanaaf qabdan yoo qabaattan dubbadhaa. Maqaa waaqayyoo guddaa galateeffamu tokko kanan jedhu nama waaqayyoo nama kabajee nama waaqayyoo lafa kanaaf biyya kanaaf saba keenyaaf laateef waaqayyoo dachaa isaan eebbisuun jedha. Ameen. Nagaa isaan nuu ergan na qaqqabeera. Ameen. Nagaa fuudhii galii mana keessanitti jedhanii mucaa kootti arganii nagichi na qaqqabeera. Ameen. Galateeffadhaa fi waaqayyoon. Madda nagaa isa ta'e hundee nagaa Kiristoosiin silayyuu of keessaa qabna. Seexanni garuu ulfina waaqayyoo yaada waaqayyoo akeekanni naaf qabu waan beekuuf na lola malee Kiristoos anaaf madda nagaa kooti. Burqaa nagaa kootiin. Kanaafiyyuu nagaa isaan nuuf ergan nu qaqqabeera. Nagaan biyya waaqaa samii sadaffaarraa banamee isaan irratti dabalamu. Ameen. Teessoo qulqullaa'aa isa waaqarraati ayyaanni kun dachaa torba isaan irratti harka keessanitti qabaati raajiitti mee ayyaanni kun dachaa torba irratti dabalamuudha. Ayyaanni kun dachaa torba irratti dabalamu. Ameen. Eshi. Ani kanan dhaamu namoota waaqayyoon abdachaa eeggachaa jiranii fi waaqayyo yeroo qaba guyyaa qaba anantu ta'eyyuu kan nuun yaanne asittiin turre. Waaqayyoonis kan nu kadhachaa turre deemnee iddoo biraatti geessine dhannee kadhachiifnaaf jenne malee as hin yaanne. Kiristoos Yesuus garuu lafatti nu furuu barbaade waan qabuuf iddoo kanatti ergee mucaa koo nu hiike inni kamtu warri hidhaa keessa jirtan. Ameen. Waaqayyoo furmaata isiniif ta'a. Dubartittii ishee waggaa 12 dhiigi ishee dhangala'e Kiristoos lolaa dhiiga ishee akka irraa dhaabe kan koo rakkoo waggaa 14 waaqayyoon irraa dhaabeera. Walii galan irraa dhaabeera. Namicha isa waggaa 38 ciises gaafa guyyaan isaa gahee gooftaan naqeechiisa kaaseera. Ameen. Barannatti dhumee yerootu fagaatee kan koo hin kadhatamne hin darbe hin jedhina yaadatamtuun jedha namoota waaqayyootiin. Waaqayyoo sinaa eebbisu ittiin jedhame. Tole harka keessanitti qabaatii waaqayyo sinaa eebbisu jedha ammas. Nagaa waaqayyo sinii kenne kana amma dhumaatti sinirraa jiraatu ulfaadhaa of kalaa ta'aa siniin jenna sinaa eebbisu waaqayyo.